Akkam jirtu hordoftoonni YouTube kiyyaa har'a nama haaraa isiniif fideen dhufe obboleessa keenya BG Studio yookiin muuziqeessaa Biqilaa Jaabboo isiniif fideen dhufe waan isinitti agarsiisu qaba. Karuma isaa ittiin isin dabarsaa galatoomaa. Tole hordoftoota YouTube keenya waan haaraa tokko walitti agarsiisuu barbaadna. Isas beat shawaa kana akkamitti akka hojjechuu dandeenyu ofii keenyaaf istaayilota akkamitti akka hojjennu walitti agarsiisna. Gara sanatti dabarra. Tole gubbaa kanarraa meenuu iddoon jettu hin jirti. Meenuu seenna. Gaafa cuqaastan meenuu lama jira. Meenuu tokko, meenuu lama. Meenuu tokkoffaarra yoo isinii fidate gara meenuu lammaffaa dabta. San booddee iddoo kanarra style creatoraan jedhu hin jirti. Ishee cuqaasnaa akkatti isinii fidaa jechuudha. Sana booda iddoo kanarra record channel an jettu hin jirti jechuudha. Tole erga kana cuqaasne booddee as gidduu kana default dhaan wanti nuuf drum normally sana booddee koordoonni kun basic koordii tokko paadii minaamin kan jedhu kun immoo piano qofa nuuf fida. Sana booddee nuti maal goona iddoo kanatti filannaa jechuudha. Drumii barbaadnu sana. Anasitti tokkoffaa irratti harka firachuu barbaada jechuudha. Drumiitti sin geessaa drumii keessaa Arabic kit tokkoffaa kan jedhu kana filattu. Sana booddee Arabic kit tokkoffaan kun harkiin jira jechuudha. Harka kana barbaadna jechuudha jalqabarra. Sana booddee harka kana erga arganne askinoo iddoo kanarra tempo isaa sirreeffattu jechuudha. Shawaa biitii 80 tuwaan akkasiitii hojjettanii gaarii ta'a. Sana booddee sittis transpose isaa 0 irra ta'uu qaba. Koordii gaafa hojjettan transpose 0 ta'uu baannaan isin harkaa jijjiira gaafa baatan jechuudha. 0 hin godhannaa san booddee gara riikardii keenyaa deemna jechuudha. Asitti diraamii keenya filannee irra harka keenya riikardii yoo gootan saayinsii istaarii kanaan uduu ta'e san booddee durra cheeking goonaa jechuudha teempoo keenya. So baarii keenya erga kinoo iddoo kanalaa iddoo kanatti baarii tokkoon qabna jechuudha asitti. Baarii keenya kana dabalachuu hin dandeenya. Baarii tokko keessatti shawaa biitii yoo hojjennu baarii tokko keessa biitii 4tu jira. Si'a 4 jechuudha. 1 2 3 4 kuni baarii tokko jedhama. Baarii tokko kanaan yoo hojjettu ta'e 4 keessatti xumuruu qabdu jechuudha waasaan. Harka keenya amma nu maqaan hojjennaa baarii tokkoon hojjennaa jechuudha. Riikardii keenyatti deebinaa saayinsii keenyaan ibsannaa iddoo kanarra kilaampii lamaan kana fayyadamuun barbaadeen. 1 2 3 4 Okay. San booddee iddoo as edit jettu channel edit kanarra dhuftu. Channel edit kanarra erga dhuftanii iddoo kanatti quantizing hin jirti. Quantizing yoo isinitti mul'atte iddoo kanatti hin jirti. Isheedhaan quantize gootu jechuudha. Quantizing saayizii qabu, saayizii shawaa biitii ittiin hojjetamu, kan immoo kilaampiin ittiin hojjetamu adda adda ta'a. Garuu immoo isin check gochaamas hojjechuu hin dandeechanii more default dhaan garuu kanarratti harka kana quantize on godhu original ta'a jechuudha. Amma dhaggeeffadhaa. Kuni kana quantize hin taanedha. Ani immoo quantize on godhu. Execute. Kun quantize kan ta'e jechuudha. So bifa kanaan quantize godhattu jechuudha. Sana booddee duubatti deebineetti channel riikardii keenyarra dhufna. As iddoo kanatti ilaala. Yoo harka kana dhaggeeffattan waa isinitti dhaga'amoo ta'e reverbii qaba jechuudha. Kilaampiin kun. So akkamitti irraa balleessinaa iddoo kana hin dhufna. Kana mixerii or EQ an jettu tana bira dhufnee erga cuqaasne booddee as mataa gubbaa style an jettu hin jirti. Style kan jettu tana tuqnaa jechuudha. Sana booddee kuni paartii volumii kilaampii keenyaas to'achuu dandeenyu, adjustis gochuu dandeenyudha. So kanarraa bakka effecti chorus and reverb tanarra dhufna. As dhufneerra gidduu kanatti ilaala. Reverb ofumaa isaatii meeqa godhee 14 godhee jechuudha. Gidduu kana tana duwwaa hoo goone
hir'isne sana booddee laata. So effective biraa garuu koorasii fayyadamuu hin dandeenya haga 5 jam fayyadamee jechuudha. So sana booddee exitidhaan duubatti hin deebinaa. Kan biraa maal waraabnaa asitti shawaabitii diraamii isaa waraabnaa jechuudha. Diraamii kiikii isneerii waan akkasii akkuma duratti keessa seenaa filannaa ani kanaan isinitti agarsiisuu barbaade break kiitii kanaanii erga filannee duubatti hin deebinaa. Diraamii kana ilaalaa baay'ee diraamii namatti toludha. Isaanin isin hojjedhaa jechuudha. Akkuma reefuu kana maal goonaa kana kilaampii wajjin 1 2 3 4 san booddee quantize keenya irra seenaa jechuudha. Quantize amma tokko ta'aniiru. Duubatti deebina. Riikardii keenya irratti warroota galuu barbaachisu warroota akka isneerii, toomtoomii waan akkasii fayyadamnaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf san booddee quantizii keenya irra naqnaa check godhanna. So san booddee toomtoomii keenya itti dabalanna. Quantizii keenya hin godhanna. Quantizii nama toomtoomii kanaa fi isneerii tokko waan hin taaneef gidduu kanatti in ilaallaa jechuudha. Quantize goone. Amma ilaala. Quantiziin isaa sirrii miti jechuudha. So gara fuulduraatti quantizerii keenya siifannee check ittiin goonaa jechuudha. So kanaan nu dhufeera jechuudha. Waan barbaanne immoo itti dabalachuu hin dandeenya. Gidduu kanatti kanatti dabalachuu barbaadeera. 2 3 4 Kuni maalidhaan nusirraa quantizii keenya tuqannaa jechuudha. Amma hayaatii keenya daballee ani waan xinnoon isinitti agarsiisaa waan itti dabalachuu barbaadan immoo isinitti dabalatu jechuudha. Waan barbaachisu tokko tokko dabalannee mee kana dabalannu kiikii irratti jechuudha. Quantize goona. Akkana jecha waan barbaadan itti dabalattu gara itti aanutti deemnu amma beezii isaatti riikard goonaa jechuudha. Beezii isaa kana gaafa asitti beezii keenya riikard goonaa. Beezii keenya akkuma warra diraamii filanneetti filannaa jechuudha. Okay, beezii gidduu kanarra hin jira. Isan tuqannaa asii beezii nuu baasaa. As keessaa kan barbaanne filannaa jechuudha. Reverb qaba waan ta'eef reverb isaa akkuma reefuu sana kinon beezii paartii beezii irratti reverb aga 40 galcheera isa hin irrestu. Okay. Erga beezii keessan argattanii maal gootu transpoziin duwwaa ta'uusaa check godhadhaa. Sana booddee waan waraabuu barbaadde sana waraabaa. Ani mee waan kana mee gidduu galchina.
yaalatuma. Editi keenya irra dhufnaa quantize godhannaa. Quantize erga godhattanii check gootu jechuudha. Bata arif. Piano filadheeraanii akkuma reefu sana tuqxanii waan barbaadan filattu jechuudha. Jalqaba irratti garuu piano ta'uu qaba, beezii ta'uu qaba. Paartii kana ilaala. Kun beezii ta'uu qaba. Beezii iddoo kanatti filachuun qabdan. Sadaffaan kun diraamitti aansee beezii ta'uu qaba. Sana booddee koordii gosa barbaadanii filattu. Anasitti piano filadheera jechuudha. Kana waraaname. Mee quantize goona. So, piano makana paadis haa ta'u stringishis filattanii isarratti check gootu jechuudha. Afuraffaa irratti immoo. Sana booddee filannoo akkuma jalqabaa sanitti filattu quantize sanu. Quantize gootu. Akkasumatti kaanittis waan barbaadan itti galchaa deemtu jechuudha. Bifa kanaan aga 8 xumurtuu san booddee iddoo kanatti ilaala seeviin iddoo kana jira jechuudha. Asitti seeviin tuqxu userii keessanoo ta'e flash yoo ta'e asitti sin baasa. Kun userii lama flashiin kan waan keessa hin jirreef so iddoo kanarratti seefiiraan jettan tana tuqxu maqaa keessan jettanii barreessitu okay jettuun. San booddee baatu kinoo kanan seef godhe kana shawaanii check goona. Kana fakkaataa jechuudha. Gosa kanaan istaayilii gosa barbaadanii hojjettanii itti fayyadamuu hin dandeessu jechuudha. Wanni guddaan tiraansii keessan duwwaa gochuun irraanfatinadha. Sadaffaa irratti beezii ta'uu isaan irraanfatina. Raayitii tokkoo fi lammaffaa irratti diraamii ta'uun irraanfatina. Ansanaachi diraamii gosa barbaadanii walloo waan barbaadanii hojjettu. Yeroo ittaanutti miidiyaa kanarratti geechonis waan isin dhiyeessuuf subscribe gochaa isa eegadha. Yeroo ittaanuttanillee nan yaadde istaayilota gosa garagaraa koomenti irratti waan barbaadan barreessadha. Galatooma.